Qalbii irraa qabsiifanne qaroo jamte baritti baananne isaani barqadaa sirri ganne silaa dukkana keessa dhaabaane noora qalbii irraa qabsiifanne qaroo jamte baritti baananne isaani barqadaa sirri ganne silaa dukkana keessa dhaabaane. Umri isaa guutu khadaame islaamaa dadhabe son jenne abadan gonkumaa burqaa beekumsa diini warshaa ulamaa waan isaan hojjetan yoom himamee dhumaa. Umri isaa guutu khadaame islaamaa dadhabe son jenne abadan gonkumaa burqaa beekumsa diini warshaa ulamaa waan isaan hojjetan yoom himamee dhumaa. Sheekha sheekumwanii eenyutu wallaalaa abbaa ulamaa'ii yaa sheekha damtuulaa qalbiin si qaradhee rabbii kiyya mawlaa akka naaf tisituu yaa rabbi yaa Allah. Sheekha sheekumwanii eenyutu wallaalaa abbaa ulamaa'ii yaa sheekha damtuulaa. Seenaan keen dhaabamu, seenaan keen haalamu. Gaafa namni hundi biyya baahusanii anin deemu jettee ummata wallaalaa hoon barsiisaa jettee wallaalaa barsiiftee beekumsa dhaalchee. Ulamota hayyataatis taate. Bara dukkana san kan rakkoof gidiraa ulamaa'ii hedduun kan bahan biyyaraa anin deemuu ja'ee hawaasa khobiraa dagatamuun tahuu yoomiyyuu nu biraa. Seenaa sheekhaa keenyaa baay'ee dubbatamaa hidhaadachii jalaa bar ulee daalimaa kan obsaan dabarsee beelaaf deebuu hamaa waan siisuu kaannesaa miidhaa qaamaa hamaa yaadaan ammiyaa seenaan keen daadamu seenaan keen dhaabamu seenaan keen haalamu. Jibriila kijee yaa Rasuula Rabbii si boodaan deebi'aa ambartaara sadii sirra haa jiraatu nagayaa rahmanni. Barakaaf amanaa ilmiidhaa kan fuudhuu ilmi fuudhuu jechuun ulamoota fuudhuu. Sirra baruu dhabuun sheenaanaatti tahee garuu si dhaabuun koo barnoota naaf tahee amma boodaani barnootaaf qophaa'ee. Eeganuu si dhabnee qaawni keenuu banaa kan akka kee meeshaa harkannaa hayyumaantiif sabaa nuuromsii daagannaa. حللتم سهلا وحللتم أهلا ونزلتم سهلا. أهلا وسهلا بكم في أستاذ الإمام المجاهد الشيخ أحمد بن إبراهيم. غازي رحمة الله عليه. نجتمع اليوم أيها الحشد الغفير لإتمام مشروع هائل جدا للأمة الإسلامية بكل طوائفها وبكل أطيافها وأشكالها وألوانها. هذا المشروع سيم باسم رجل لم يعرفه الكثير في حياته، ولكن بعد مماته أثبتت كراماته وتجليلاته ليس في إثيوبيا فحسب، بل على مجمل العالم الإسلامي وبالتحديد على شرق القارة السمراء. ضيوفنا الأعزاء، أهلا وسهلا بكم. فخامة السيد الرئيس، رئيس إقليم هرر السيد أوردين بدر الشريف، فخامة عمدة دريدة والفدرالية السيد جوهر خضر، العلماء الأجلاء، شيخنا العزيز الشيخ إبراهيم توفى رئيس المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية في إثيوبيا، الشيخ المفتي الدكتور خضر، أهلا وسهلا بكم في هذا الأستاذ الذي سيم باسم مجاهد نشر الله على يده الإسلام ليس في إثيوبيا ولكن في شرق القارة السمراء على وجه العموم. نقول لكم مرة أخرى، نزلتم أهلا وحللتم سهلا. ضيوفنا الأعزاء، اليوم نجتمع لإخلال أو للاجتماع في إنتاج أو لبناء مبنى عظيم أو مجمع مباني وجامعات باسم الشيخ رحمة الله عليه آدم تولا، الذي كان له العمل الصالح الكثير وعرف بتعليمه لما يطلق عليهم محليا بالدراسة أو بما يطلق عليهم بطلاب العلم بلغتها الصحيحة العربية. لهذا نريد ضيوفنا، هذا المشروع ليس مشروع خاص بإقليم هرر فحسب، وليس مشروع خاص بالمسلمين فحسب، ولكن هذا المشروع هو يعم بالأمن والسلام لعموم البلاد مسلميهم ومسيحيهم. فنريد من الجميع التبرع بجميع الطرق التي يوجد فيها التبرع، إن كان من رسائل عن طريق الرسائل النصية أو عن طريق الكوبونات. Akkuma mootummaattis hawaasa keenyaas waliin taanee hojjannee ammaan booda misoomaanis, nageenyaanis, dimokiraasiinis, bulchiinsaanis akkasumatti walqixxummaanis akka wajjin hojjennu isiniin gaafata. Kanatti aansee pireezidantii mana maree dhimmoota musliimaa federaalaa Sheekh Haji Ibrahim Tufa karaa waltajjii dhufanii akka waltajjii kana nu banan ni gaafata. Galatoomaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Presidente Kenyaatiin turtii gaarii. Alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا وقائدنا وقرة أعيننا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. Hundi keessan bakka jirtanitti assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hunda dura ila shukuri rabbiitiif sheeka keenya, abbaa keenya, sheeka sheekotaa ka sababii isaaniitiin har'a walgahii guddaa kana argachuu dandeenyeen hundi keenya. Bakka jirrutti mee afaan tokkoon yaa Rabbi rahmata godhiif jaa. جنة الفردوس إساني ولين يا ربي ولدت أبيا يا رب علمائي جرون في دوت تنالي إساني بريد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخواني الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبجمو في جالتمو برزدانتي مجلس إثيوبيا دراتا حاجي خينيا برزدانتي خينيا جالتمو خينيا حاجي إبراهيم توفا أكسومتي أبليسا خينيا جالتمو أوردين بدري برزدانتي نانو موتوما حرري kabajamtoota itti aanoota pirezidaantii majlisa ulamaa'oota akkasumatti muftii keenya Dr. Jailaan Khaliil, ulamaa keenya Sheekh Ahmad Watar, Rabbiin guyyaa har'aan kanattiin baga nagayaan hamdi isaatiin dandeettii isaatiin waliin nu qabeen ja'uu barbaada. شيخ خينيا شيخ أحمد تولا ربي الرحمة أقول في فاونديشني أران تنجل قبل كفودون إني الدنيا تيس آخرتيس تلتو دلغتي من لغاسا من حقاسا جنة الفردوس خيسا ربي إسا نيسا جرا فايدانسا جنة كيسا كان نوسا خرقابه نمني ميتان يوخان جنايزا نمني أفتمي أول مغندا فول ربي درا دابتي رسالاتي ربي ناناتو أرارمابتي حديثة كيسا دبتي جرا نتي أمو نمني بكئي ميدان استديم خلتي الرسلاني نمني دواساتي هنافين إسلامته نمنجر عن اللين خجلات تريجتولا تنافو ورين فاونديشن خنرتي لفاتورا وري قلمانجا يوداف هلكني في قيا چراقاتورا مدا شيخ خينيا ايقودان تعليم درسي علمي من برونسا جارودان ودو اسلامي دل خنجرو فاونديشن خن قلمانجي كرورا قبميدان akka dhumu nutis akka bulchiinsaatti waan dandeenyu cinaa dhaabbannaan jechuu barbaada. Akkasumatti obboleeyyan keenya warra alarraa miidiyaa hordofaa jirtan soommanaa as deema abbootiin qabeenyaatis jilaatu jira warri zakaa baasan warri qabeenya keessan irraa sadaqaa baasuu jiraatan صدقة جارية تدومين كمني هنگا يوم القيامة نمو وان كمنورا والجنا دابني غرغر سغوني. Faawundeeshina kana miila namaan dhaabnee ilmii fi darsii itti babal'isuu qabnu jechuun barbaada. Ulamaa'ota keenyaas gaa gurguddaan na duuba jira. Sheekha keenya kabajamoo fi jaalatamoo Sheekh Amiin Ibrootis waanin irra utaaleef dhiifamaan isa gaafachuu barbaada. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiraatu dhiisee kutaa osoo jaalaatu harka keetii kan boolla guurtu kana laaltee maaf hin gorfaamtu warri boruuf jiru tolfaatu waa xiqqaatee natti hin bullaatu. Warri boruuf qophii tolfaatu waa xiqqaatee natti hin bullaatu. Akkamiinuu isaa dagaana doktora wallaana wallaana barsiisaa hadiisaa furaana. Abbaa madda harashiidhaati tokkumsaa hawaasa maraati abbaa hooshee adamtuulaati. Akkamiinuu isaan dagaana doktora wallaana wallaana barsiisaa hadiisaa furaana. Abbaa madda harashiidhaati tokkumsaa hawaasa maraati abbaa hooshee adamtuulaati. Duuti naaftu du'uu waan ooltu duniyaa gubbaa hammam jiraattu. Osoo waaruun namootaaf taate nabi rabbi har'a jiraate. Gaafa nabiin deeman duniyaarraa duniyaarraa gama akhiira. Saxaaboonni dadhaban gaara if wallaalaan Umar faanaarra nama nabiin du'e ja'ee har'a. Seefiidhaaniin mormarraa muura. Happu ja'een Abaa Bakriini du'ee jiraani. Muslimootaaf musiibatuuni waan si tuuqee obsitanaani. Sheekan du'uun irri dhadhiini sheekan dhumaan obsitanaani. Sheekan du'uun irri dhadhiini sheekan dhumaan obsitanaani. Akkamiinuu isaa dagaana doktora wallaana wallaana barsiisaa hadiisaa furaana. Abbaa harashiidhaati tokkumsaa hawaasa maraati abbaa hooshee adamtuulaati. Akkamiinuu isaa dagaana doktora wallaana wallaana barsiisaa hadiisaa furaana. Abbaa madda harashiidhaati tokkumsaa hawaasa maraati abbaa hooshee adamtuulaati. Tokkoomuudha xaariin isaanii nu tokko hoomsuuf umrii fixaani. Tanaaf dhiisan armee isaanii ilma islaamaa ta'uuf jaani. Allahu Akbar! Egaa sheekha keenya qaalii fi jaalatamaa hayyuu daa'ii biyya keessaa fi biyya alaa. Ee miskiina wallaahi. Laata eenyu ni beektanii? Allah ni beektanii? Eenyu? Allahu Akbar! Egaa sheekha keenya Sheekh Amiin Ibro hara madrakaa achi ol odoon tahin asitti hawaasa keessatti kaluu gabbuu kabajan hara madrakaa naasimanna. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sheekha keenya Sheekh Amiin Ibro Rabbuma sii kanne hayyummaa fi jaalala harargee dhufte jaalala. Allahu Akbar! Hanga sheeynii fi namootaan sagantaa tana bareechee jira bishaan waan qarshii 300,000 bishaan dardara 500 akkasumas. General Hospital qarshii 5,000. Allahu Akbar. Kolleejjiin Afran Qalloo qarshii 50,000. Mucaa kiyyaaf du'aayii godhaa jee qarshii 10,000. Rabbi dhugaasaa fi taanaa baasuuf. Fiilaanis dhiisi, fiila maallaqa dhiisi. Abbaatti dhufu jira. Warra qarshii 2 miliyoona, 3 miliyoona nuu kennee jira. Maallaqa gurguddaa irraa gubbaa gad eegalla. Maallaqa ittiin seennu ammaan tana nu tasgabbaawa. Nu tasgabbaawa, sheeyni dhufe sheekaa wajjin. Bismillah. Sagalee ture, mee sagalee laaffisaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duunee hafne, baga duunee hafne jettan, baga Rabbi guyyaa har'aatiin isin ga'e. Guyyaan har'aa guyyaa jalqaba foondeeshinii Shee Adam Tuulaa, Rabbi rahmata haa godhuuf, guyyaa bu'uura isaa lafa keenyu. Warri har'aasii argamtan, wanni dhufneef galii sassaabuudha. Yoo har'a waltajjiin duraatu yoo har'a fashalte, yoo haa dadhabde, waltajjiin as booda dhuftu irra dadhabdii beeka. Warra Harargee jirtuu? Miskiina wallah. Jirtuu goggoytuun barbaannu har'a. Galii sassaabuun tana fakkaatu Oromiyaa guutuurra deemsifamuu deemti. Yoo har'a dadhabne, walga'iin as booda dhuftu irra dadhabduu taati, akkasin naa beekaatu. Kanaafuu namni hulaa bahaa jirtan tokkollee nu akka hulaan baanee isinii dhaamuu barbaada. Keessummoota ulfaataa waa'ee kanaa jecha dhufee nu keessa jiruutu jira. Har'a ija hedduun nurra jira. Guyyaa har'a jalqaba bareedaa goonuu taata, Rabbi jalqaba si haa bareechu. Amiin jette moo lamiin jette? Rabbi jalqaba si haa bareechu. Rabbi xumura si haa bareechu. Ummata keenya, waan naannawa keenya jiru, oollaa keenya jiru, xuuxxisaa shakam shakamii numa dhageessaniimi. Nuti har'a yeroo kana keessatti, keessaa'uu yeroo amma jirru, namni nagaya naannawa kanaa eeguuf abbaadha nu malee akka hin jirre beekaa. Yeroo kana amma isiniif galaa waan ijee hubattee, haala tokko tokko jiru kana namoonni gariin harkisee gara amantii teenaa fidee nama lama waliin dha'uuf akka carraan arganne, tokko tokkoon keenya akka reefu Sheekh Hajjiin jaan wardiyyaa dhaabbatuu nu barbaachisaa beek. Naannawa Dirree Dhawaa, Hararii, Oromiyaa Bahaa, warri naannawa kana jirru akka gaariitti oollaa keenya hunda nagaya eeguudhaaf yeroo murteessarra waan jirruuf waa hunda garaa sassaaquu barbaachisu. Yeroo murteessarra waan jirruuf yoo namni sirra jatellee hin dhukkubsatin. Amma sii galee? Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu. Kabajamtoota hordoftoota, daawwattoota keenya kanneen iddoo garaagaraa teessanii nu daawwachaa jirtan, kan ammaan tanaas hordofaa jirtan, magaalaa Harar istaadiyeemii Imaamu Ahmad irraa sagantaa hundeeffama faawundeeshinii Sheek Adam Tuulaatiin istaadiyeemii Imaamu Ahmad keessa gaggeeffamaa jiru. Gaa sagantaa akkuma daawwachaa jirtanitti guyyaa har'aan tanaa sagantaa addaa haala nama gammachiisuu fi namatti toluun gaggeeffamaa kan as gahedha. Keessummoonni gurguddoon sagantaa kanarratti kan hirmaatanidha. Keessumaa pirezidaantii mana maree musliimoota Itoophiyaa Sheek Hajii Ibrahim Tufa sagantaa kanarratti argamanii dhaamsa jabaa fi akkasuma ergaa guddaa qabu dabarsanii faawundeeshinii kanaafis jalqabbiidha malee iddoo garaagaraatitti akka gaggeeffamuudhaaf jiru akeekanii jiranii. Dabalataanis sagantaa har'aan tanaa kanarratti pirezidaantii mootummaa naannoo Hararii obbo Uruddiin Badiriitis haasaa godhaniin sheeyni sheekotaa Sheek Adam Tuulaa addunyaarraa deemanis jireenya isaanii guutuu umrii isaanii keessatti diin islaamaatiif diin islaam gadhaabuudhaaf jecha dabarsan waan ta'eef seenaa isaanii jiraachisuudhaaf faawundeeshinii kana gataa dhaabnu waan dandeenyuunis cinaa dhaabbannaa ja'anii jiru. Gaa meegaa guyyaa har'aan tanaa haalli akkam ture hagamta akka gammachuun namatti dhagahama kan jedhu keessumoota asitti argaman irraa nama tokko tokko irraa yaada kan foonu tahaa hanga xumuraatti nu faana turaa isiniin jenna. Mee maqaa keessan himaatii achumaan gammachuun guyyaa har'aan tanaa akkam jajjatti? بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سجنتا خنا ناخن خطيف أبو خني عبد الوهاب شيخ جمال قدا قالتهم سنينجا مكان كيا خنا دابان كيا ماتين كيا نابا سنمو أيوب محمد أبي بخرين جاما iddoon irraa dhufe immoo magaalaa Awwadaa irraa dhufe. Akkuma ati gaafinatti na gaafatte gammachuun guyyaa irraan tanaa wallaahi waan hin jee ibsuus hin beeku. Guyyaan irraan tanaa guyyaa sheeka keenyaa sheeka sheekootaa ittiin yaadannu guyyaa dhaabbata isaa kana faawundeeshinii kan ittiin utubnu waan ta'eef gammachuu nutti dhagahame akka waan sheekni keenya jiruun nutti fakkaata. Wallaahi ija imimmaaniitiin qalbiitu ija namara sheekni keenya akka waan jiruutti ilaalla. Sheekni keenya dhaabbanni faawundeeshiniin sheeka keenya sheeka sheekootaa faawundeeshinii ulamaa'iin guutuun ittiin yaamamtu faawundeeshinii akkasuma ulamoonni godina Harargee Baatii fi Itoophiyaa keessa jiran kan dhumanilleen ittiin yaadatamu kan gamoo maqaa isaaniitiin ittiin yaamaman ijaaniiti faawundeeshiniin kun ijaaramu jira jechuu barbaadeeti. Galatoomi. Maqaan kiyyaa Magarsaa Abdusalaam Naanjaani kan inni irraa dhufee ganda Awwadaa jala guyyaa har'aa gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Guyyaa har'aa faawundeeshinii Sheekh Adam Tuulaa sababeeffatee hawaasni musliimaa kun hedduun asitti wal arguudhaaf sababaa Sheekh Adam Tuulaatiin asitti wal gamuuf gammachuu guddaatu nutti dhaga'ame. Kanaafuu sheekni keenya akka waan jiruutti faawundeeshinii isaa kana irratti hirmaannee galmaan keenya jennee karroo guddaa qabna. Kanaafuu hawaasni musliimaa hundi waan nu fayyadaa waan maqaa ulamaa teenya hundaatiin hundeeffame kana keessatti hirmaannee qooda guddaa fudhachuu qabna jechuun ergaa dabarfadha. Maqaa kiyya Mahamad Abdoo Yusuf Naanjaama. Gammachuun guddoo na dhagame irraa kan durii na gammachuu guddoo maqaa faawundeeshinii Sheekh Adam Tuulaa kanaan asitti argamuun guyyaa baay'ee na gammachiisa. Uummanni keenya illee akkanas wal dhufee asitti gammachuu ta'an agarsiisaa baay'ee gammadee jira. Kanaafuu haalli kun akkanumaan waan kana cinaa dhaabbannee itti fufuun barbaachisaa naan jedhu fakkaata. Jalqabi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Wa alaikum salaam. Akkasikaa hawaasa keenyaa jaalatamoo fi kabajamoo akkasuma sheekawwan keenyaa qaqqaalii fi hawaasa keenyaa hawaasa muslimaa istaadiyeemii Imaamu Ahmad kana keessatti ka argaman har'aan tanaa faawundeeshinii sheeka keenya Sheekh Adam Tuulaadhaaf jecha bakka tanatti argaman hedduu takka nama gammachiisaa sheeka keenya Sheekh Adam Tuulaatiif wallaahi akkuma siidaan dhaabatutti akkasuma siidaa muslimaa jechuudha. Yuunivarsiitii Islaamaa kan wanti hundinuu keessatti argamu dhaabuudhaaf jecha uummanni muslimaa jechuudha. Lubbuudha jechuudha ilaa lukkuutti jechuudha asirratti bahee argamuuf jecha baay'ee tokko nama gammachiisa. Anis hedduu tokkoon irraa gammadee jira. Hanganuma maqaa kiyya barbaannaan Abdallaa Raayyaati. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maqaan kan kee eenyu eessarraa dhufte? Maqaan kiyya Ifa Qaasimiin Jaama magaalaa Awwadaa irraa hin dhufe. Hayyee mee sagantaa guyyaa har'aan tanaa haala kamiin ilaalta? Sagantaa har'aan tanaa bakka baay'een gammadee jira. Sheekan keenya hunda arguudhaaf. Sheekh Adam Tuulaatillee Rabbi rahmata haa godhuu fi bakka gara kiyyaan gammachuun guddaan na dhagahame. Hayyee. Kanaafuu assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Arraga nundi keenya gammachuu keenya ibsachuuf isinillee galatoomaa isin jenna carraa kan nu laachuudhaaf faawundeeshinii sheeka keenya eegaa mul'isuuf inni irra nu keessa deemus rabbi rahmata isaanii haa godhu ni jirraa isa booda ni jirraa warreen asirratti yaadaa fi qabeenya waa hunda nu deeggartan galatoomaa jecha bikka jirtanitti faawundeeshinii Sheekh Adam Tuulaa akka gadhaabdan karaa biraatiinis gara 9938tiinis akka nuuf ergitan isiniin jenna waa hundaafuu insha Allah yoo rabbi jee bikka hedduu keessatti faawundeeshinii sheekaa gadhaabachaati jirti isin hundinuu hordoftoonni keenyaa fi jiraattonni keenya bakka jirtanitti nagaa rahmanni isinirraa haa jiraatu warri carraa kan hundattanillee isinillee galatoomaadha bikka jirtanitti namuu nagee isinitti haa ta'u waa hundaafuu salaamtumaan jaajeetiin ol bee gammachuu na dhagaamte hedduu takkaan gammade garuu warra akkanatti. Bikka hundaa muslimni bee waan bareedduu tanu waan mul'atu akkanatti miliyeenaan kumaatamaan kannachuu tanaaf hedduu takka gammadee garuu waan hin jeebsadhu bakka ni wallaale wallaahi isaan hunda rabbitti haa kennu isinillee warri carraa kan hundaattan galatoomaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Alaikum salaam. Maqaan kiyya Bariituu Hussein naan jedhan ganda Tuulaa Ammassuur ganda Shankoor naan jedhan gammachuun har'aan tanaa gammachuu sheeka keenyaatiif hangan qabdu ani innaan gammaduun har'a lubbuurraa ilaa hanga lukkuu ilaa hanga humna xiyyaatitti if qabeetiin jira jeetiin jira. Waan sheeka keenyaa tanarratti nu cuftinuu if qabnee jirra. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين تكفارتي أنجمتشو مانغن جنة ندعمه إسلام الدنيا رجل مرا وربي جمتشو تناناجي ونجا الحمد لله جمتشو متنا قرتي تخرن نور أنا تيتنوفف تطوران دامتا إسلام هندتو سلمان دامتشو وربان جمتشو متنا تبودن نور عندي بن ربي نواجدو دعاء كانوا قدنين إسلام هندت دام. السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين. شيخ خي شيخ آدم تولا جزاء سا جنة ربي حاجل شوف جزاء سا جنة. الحمد لله جمّتشو زلالم قدن كمني كرم ربي ولنو أدابو أنا قرمان دامتا. أنا قبلتا عمسور جند عثمان جند شيخ آدم تولا. Sheeyni abbaa keenya waan ta'eef jecha waan hin qabu hangaan addunyaarra jiraadha. Gammachuu isaa akkumaan as dhaabbadhetti boodan deebi'u ilaan galbuuti yaara hanga lukkuutti gargaarsa isaa biraan dhaabbadha. Misraa Baalee Hassan Ahmadiin jedhama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota jaalala kana sirtiin gammadee guyyaa irraan tanaa namni jila kana walitti qabamuudhaaf akkanatti inni lubbuu yerraan gammadee ila zaatan akka namni tattaa'ee maallaqa heddummaatee biyyi hundi kan nu gargaartuun kabajaan isin gaafannaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya Gammachiisaa Mahammad naan jedhama. Akkuma agartan xiqqaa guddaa dhiiraa fi dubartii tokkolleen hin hafne. Harar, Haramaayaa, Awwadaay, Harargeen Bahaa hundi as jirti jechuun ni danda'ama. Sagantaa seena qabeettii fi akkasumas sagantaa seena qabeettii fi akkasumas bareedduu taatan irratti haala garaagaraatiin namoonni adda addaa gammachuu isaanii akka hanga ammaa daawwattan kanatti ibsatanii jiran. Sagantaa kana as qofatti akka hin dhaabbanne ulamaa'onni keenya nuuf addeessanii jiran. Inshaallah Rabbiin jee Oromiyaa maratti haala kanaan kan itti fuftuu fi magaalaa guddittii biyyattii Finfinnee irrattis haala kanaan akka gaggeeffamuudhaa teessu nuuf dhaamanii kan turanidha. Rabbiin jee inshaallah akka biyya akka addunyaattis biyyoota garaagaraa irra deemamee sagantaan kun akka gaggeeffamuuf jiru nuuf dhaamanii jiru. Faawundeeshinii Sheek Adam Tuulaa kanaaf maallaqni namoota waan danda'u maallaqa asirratti kan arjoomee jiru yommuu ta'u namoonni garaagaraatis haala adda addaatiin gammachuu isaaniitii fi yaada isaanii akka daawwattan kanaan dabarfatanii jiranii. Laanga ammaatti kan isin faana ture Abdul Wahaab Sheekh Jamaal Haaji Yusuf fi gama ogummaa teeknikaatiin Amir Mukhtaar yookaan Amir Carcar nu faana turanii sagantaa kana daayirektii godhuudhaan daayirektari Studio TV Hamilton Dr. Muhammad Salim nu faana turanii gulaaluudhaan ammoo akkasuma qopheessuudhaan Sheekh Jamaal Haaji nu faana turan. Akka sagantaa akkanaa kan biraatiin gaafa Rabbiin jee wal agarru kan irraa hanga irraatitti daawwattan kan irraaf qabannee dhufne kan irraa hanga ammaatti daawwattan ture. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نورك إذا كسفني كرجمت برتبانني إساني برخدا سدر جني سلا دكان في سداباني نورك إذا كسفني كرجمت برتبانني إساني برخدا سدر جني سلا دكان في سداباني Beekumsi isaa bal'aa bishaan bahaarii Koomti isaa bal'oo akkaan qaba sabrii Of gaggaabe deemaa hin qabu jarjarii Bukhaarii.